وعن أبي رافع أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على الصدقة من بني مخزوم، فقال لأبي رافع: اسحبني فإنك تصيب منها. قال: لا، حتى آتي النبي صلى الله عليه وسلم فأسأله. وعن أبي رافع، أبا رافع الرانسي أديسا، مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم، بلزوم فما رسولك. قيل اسمه إبراهيم جامه، وقيل هرمز جامه آية، وقيل كان للعباس فوهبه لرسول الله صلى الله عليه وسلم. إني كن قاب دراك عباسيتي، عباس رسولاف كن اللي جامه. فلما أسلم العباس، وقم عباسين كن إسلامه، بشر أبو رافع رسول الله صلى الله عليه وسلم، أبا رافع نقمتشيس رسول ربي بإسلام إسلامنا إسات، فأعتقه، إسا بلسومس رسولي. مات في خلافة علي، موتم علي كيسة تدؤه، كما قاله ابن عبد البر أكا إراها سويتيجو. آية: بعث رجلا، قربات كن إرج رسولي، على الصدقة، صدقة، أمير هالتين، أميرا على الصدقة، صدقة، أمير هالتين. آية: من بني مخزوم، بني مخزوم تره. فقال، نجد لأبي رافع، أبا رافع، نجد أبا رافع: اسحبني، نواهل، فإنك تصيب منها، أتي إسراني كنمتا، إسراني أرقتا، صدقات نراني كنمتني أرقتا، نساهبي جين هاولين ديمنو واتكشني أرقتا، وان شايتيتي جيون جل ديمت. فإنك أتي تصيب، نتويتاني كنمتا، منها، إسرة. فقال، نجد: لا، حتى آتي النبي صلى الله عليه وسلم. لك حم نبي ربي ترفت، حم نبي ترفت، فأسأله، حم إسا قافدت، حم نبي دكي قافدت. فأتاه، اتدكي، فسأله، إسا قافته. فقال، نجد: مولى القوم من أنفسهم، بلسون فمان أرماه، من أنفسهم، لبوانما إسانيت الراجي جين. مولى القوم، بلسون فمان أرما، من أنفسهم، لبوانما إسانيت الراج. Maal jechuu fedha rasuulli? Ati nurraa tokko jedhamta, nutu gabrummaa jalaa si bilisoomse, ati namuma keenya jedhamta, sirratti haraami zakaan, akkuma nurratti haraami sirratti illee haraami zakaan. وإنها لا تحل، إسينس هلال تات، لنا، وإنها قصة يوكا أدون، لا تحل لنا الصدقة، صدقان فلال تاتو. آية دوبا، صدقان فلال تاتو. حديثني لكوفني لكوفس 620، لكوفس 620. طيب، وإنا قصة يوكا أدول لا تحل لنا، حلال نوفنتات، الصدقة، صدقان حلال نوفنتات. أتلم بلساوا كينيا نوس بلسومسي نراي، صدقان حلال سفنتات جين. مولى القوم من أنفسهم جنان. دوبا، رواه أحمد والثلاثة وابن خزيمة وابن حبان. Gaafa rabbiin gaa warra san nu godhe, gaafa nama booji'u, amma silaafuu booji'amnee jirra, gabroonfamne, gaafa nama booji'ee nama gabroonfatu taane jechu. مولى القوم منا، آية، مولانا منا جنة. دوبا، bilisoomfamaan keenya nurraayyii, hukumii keenya qaba jechu. آية، hukumii nama bilisoomsee qaba. Dhaalmaa keessatti illee akkasuma wal dhaalanillee. صحيح. حديث كان رواه أحمد والثلاثة وابن خزيمة وابن حبان. صحيح، رواه أحمد وأبو داود والترمذي والنسائي وابن خزيمة وابن حبان، وقد صححه الإمام الترمذي والشيخ الألباني، انظر تحفة الأشراف. وعن سالم، طيب، وعن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي، كان يعطي، ككنته، عمر بن الخطاب، عمر المكتابيتي ككنته، فيقول، كجدته: أعطه أفقر مني، أعطه، إذا كان أفكني مالي كنا كان كن، أعطه، كنا كان كن، أفقر مني، كنر مسكيناتيف كن، أفقر مني، كنر هييساتيف كن، أفقر مني، كنر ديقاداتيف كني جي كنا كان. Fayaquulu ni jedha khudhuhu atummaan fuudhi lakki fatamawwaluhu hundee horiidhaa isa godhadhu khudhuhu fuudhi atummaan fatamawwaluhu hundee horiidhaa isa godhadhu aw tasaddaq bihi yookaa isa sadaqadhu tasaddaq bihi khudhu isa fudhadhu fatamawwaluhu hundee horiidhaa isa godhadhu aw tasaddaq bihi yookaawu isa sadaqadhu jeen duuba fatamawwal hundee horii godhadhu horima kee ka hundee ka qadhaabbii taasifatuu dandeeysaayya yookaan sadaqadhu jeen sadaqattullee waan namni namaa kenne sadaqatan sadaqaa ni ta'a haaya duuba waan namni namaa kenne yoo sadaqatan sadaqaa ni ta'a ee ni ta'a aw tasaddaq bii kuno wamaa jaa'aka min haadha almaali waan sitti dhufe horii kanarraa min haadha almaali horii kanarraa waan sitti dhufe horii nuti sii kenninu kanarraa wa anta gayru mushrifin haala ati bololaa hin ta'iniin haala ati bololaa hin ta'iniin bololaa yookaan futunaa wa anta gayru mushrifin haala ati bololaa hin ta'iniin yookaan futunaa jechuun bololaa futunaa argachu irratti ilaali horii san argachu irratti way osoo argadhe way osoo argadhe way osoo argadhe duuba bololaa kan ta'in jedhe wa anta gayru mushrifin haala ati bololaa hin ta'iniin horii kana argachu irratti horii kana barbaadu irratti bololaa yookaawu futunaa haala atiin kun hin ta'iniinii jee duuba osoo argadhe osoo argadhe osoo argadheentu yoo si keessan jiraatin haya gaafsan walaa saa'ilin ammallee kadhata bololli faayidaan qabu jechu laal horii namaati irratti bololuun rabbuma kadhatu laal rabbuma irra bolole riskima rabbii ta harka rabbii jirtu sanumarra bololu malee osoo ebalu naa kenne osoo makiinaa isaa naa kenne osoo mallaqa isaa naa kenne osoo maalii mana isaa naa kenne hin bololin jechuu gama ilma namaa kana laalte khaznaa rabbii rahmata bal'aa achi ol laali yaa rabbi jedhiiti ka rabbii san bolole jechuu bar walaa saa'ilin fakhudhu kadhataa kan ta'in ammas kadhataa kan ta'in walaa saa'ilin kadhataa kan ta'in fakhudhu isa fudhadhu fakhudhu fudhadhu jee duuba hin kadhanne irratti hin bololle waan sii kennan fudhadhu jee wamaa laa waan akkanaa malee sitti hin dhufin duuba waan akka amma jenne kanaan maletti sitti hin dhufin falaa tutbicuhu jalan oofin nafsaka lubbuu kee wamaa laa akka kanaan malee waan sitti hin dhufin ka bololtee si dhufe jechu ka kakkadhattee si dhufe san falaa tutbic hin oofin nafsaka lubbuu tee jalan oofin jee duuba falaa tutbic nafsaka lubbuu kee jalan oofin isa barbaaduun isa fudhatuun aya duuba namni tokko ka zakaa walitti qabe olii gad deemee taajirallee yoo ta'e waan zakaa san walitti qabeef jecha irraa fudhatuu kennaan takka irraa kennamuufiin ni danda'ama jechuudha. Haaya. Kanumarra daliila godhatanii warroonni qaadiidhaa bulchaan biyyaa warroonni aangoo adda addaa qaban mana beeytalmaal horii islaama ka walitti qaban bikka akkasiitirraa qallabamuu nafaqamuu ni danda'anii jedhan duuba. Beeytalmaal mana diinagdee islaamaa itti wali qaban maaliif jennaan waan dalagaan isaanii tajaajila kidmaa islaamaa taateef jecha ka ofii gatta'anii waan hin dalaganneef jecha irraa razaqamuu ni danda'an jechuudha damoosni isaanii irraa kennamuu akkuma zamana asaabaa keessatti wanni kun ture. طيب كتاب الصيام كتاب حاريا كتاب صومنا الدبر كتاب الصيام الصيام لغة الإمساك صومنا جتشان لغة مالي لا أفما قبو مال الراء أف قبن جنان وهما حرام تأي هند الراء أف قبن وان باتي رمضانات ألت حرام تأي جروفي وان باتي رمضانا كيست نمرت حرام قد أمر رايس أف قبن Baatii Ramadaanaa keessatti maaltu haraam godhame? Nyaachuu, dhugu. Walqunnamtii qaama saalaati. Yeroo kam? Guyyaa. Halkanii miti, guyyaa jechuudha. Guyyaa nyaachuun, guyyaa dhuguun, guyyaa walqunnamtii qaama saalaa dalaguun eega soomana hidhatan booda haraami, hangaf soomana furanitti jechuudha. Waan gartee adda addaa ta shari'aan dubbatte hundaa'u akkasuma jechuudha. Aayaa duuba akka kana الإمساك jenna, uf qabuudha duuba lugaadhatti. وفي الشرع إمساك مخصوص، وهو الإمساك عن الأكل والشرب والجماع. Shari'aa keessatti uf qabu عن المفطرات jennaan waan nama fursiistu ta shari'aan irraa uf qabaa jedhe hundarraa'u, ta nama fursiistuu fi ta nama dileessitullee akkasuma jechuudha, hundarraa uf qabu. آية وكان مبدأ فرضه في السنة الثانية من الهجرة. Eegalli dirqaminnaa isaa ganna lammeeysituudhaa keeysatti argame hijiraa rasuulaatirraa. Hijiraa rasuulaatirraa ganna lammeeysituudhaa keeysatti argame eegalli soomanaa jechuudha. Duuba waajibinnaan isaa hijiraa rasuulaatirraa ganna lammeessituudha. Rasuulli Makka irraa galee Madiinaa ganna 2 yeroo inni taa'e booda waajibinnaan soomanaa dhufe jechuudha duuba. آية وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي ni jedhe: لا تقدموا dura hin dabrinaa رمضان baatii رمضان dura hin dabrinaa بصوم يوم soomana guyyaa tokkootiin dura hin dabrinaa ولا يومين soomana guyyaa lamaatiin illee dura hin dabrinaadha je. Soomana guyyaa tokkootiin ولا يومين soomana guyyaa lamaatiin illee akka dura hin dabarree je. Uf barsiisuudhaaf jecha لمعنى رمضان uf barsiisuudhaaf soomni dhufe mee xiqqoo ufin jajarrabee uf laalaa ufin barsiisaa jedhanii guyyaa lamaaf sadi osoo soomni hin seenin dura soomananii uf barsiisuu san irraa dhoowwee je. إلا رجل gurbaa malee كان ka ta'e gurbaan sun يصوم ka soommanu صوما soomana ka soomanu فليصمه gurbaan sun isa haa soommanu. Duuba لا تقدموا hin dabrinaa رمضان baatii ramadaanaa dura hin dabrinaa بصوم يوم soomana guyyaa tokkootiin dura hin dabrinaa ولا يومين akkasuma soomana guyyaa lammeessituudhaatiinis dura hin dabrinaadha je. Soomana guyyaa tokkootiin akkasuma ولا يومين soomana guyyaa lammeessituudhaatiinis dura hin dabrinaadha je. Duuba guyyaa tokko, guyyaa 2 baatii ramadaanaa tana uf barsiisuudhaaf jecha mee osoo isiin nutti hin dhufin duratti uf barsiisnaa jettanii akka dura hin dabarre. إلا رجل كان يصوم صوما فليصمه. إلا رجل gurbaa malee كان ka ta'e يصوم ka soommanu aadama isaatittu aadaa godhatee jechuudha. Istimraara turuu kenniti kaanaan tun jechuudha. Irra turuu aadaa godhatee ka irra turee soomman. إلا رجل كان يصوم gurbaa ka soommanu ta'e malee sooman soomana aadaadha فليصمه sun isa haa soommanuu je. متفق عليه. Sun fakkaataa soomana akkamiiti jennaan akka nama ji'arraa guyyaa 3 soommanu yookaa guyyaa 2 isniinaa fi khamiisa akka nama soommanu yoo ta'e, umrii isaa isniinaaf khamiisa yoo ka soommanu ta'e, isniinaaf khamiisni kun deemee deemee baatiin ramadaanaa boru seenti jechuu osoo haasawu jiran har'a yoo kamiisa ta'e, fakkeenyaaf guyyaan har'aa yoo kamiisa ta'e, inni waan soomana aadaadhaa afuufu jiruuf jecha kamiisa isaa kana nima soommanaa jechuudha. Warri taraa duraa hin soommanne akkanumaan lafaa ol ka'ee ka soomana taraa duraa oofatutti hin jirre, soomana aadaadhaa ka sunnaadhaa san ka oofatutti hin jirre, akkanumaan lafaa ol ka'ee ni soommanna yeroo je'e, baatii ramadaanaa ta seenuudhaaf guyyaan lamaa fi guyyaan 3 dhiyaatte hin danda'u jechuudha. Duuba soomanuun isarratti dhoowwa. Yoo osoo gartee baatiin ramadaanaan duratti jirtu sun. Baatiin gartee baatii heexoo jedhanii beekan san gaa baatii heexoo jedhaniini naannawa garitti. Baatii san keessatti gaa baatii ramadaanaa tana osoo isin hin seenin garaa uf dhiqan, garaa uf yaasanii uf dhiqanii akkan beeloyne gaa akka qaceelotti nyaata nyaatanii hin beeloyne baatii ramadaana yeroo seente akkasi garaa dhiqanii tolchan. Baatii heexoo jedhaniin duuba. Baatii shawwaal. Aya maali baatii shacbaan. Baatii Shacbaan osoo isiin 15 hin gahin duratti yoo soommane soomana ni danda'a namni. Osoo isiin namnummaan duraan hin soommane ka soomana aadaan godhatin 15dhaan duratti yoo soomana eegale achi booda soomanuu ni danda'a. Haaya sininaaf kamisaan soommanu guyyaa sadi sadiin soommanu 15 Shacbaaniitiin duratti yoo soomana eegale soomanuu ni danda'a. Osoo na'am haga sha'abaan 15 bira dabre booda ammoo soomanuu hin danda'u. Warroota aadaadhaa ka dur soomana isaa fuffusan yoo taate malee ka soomaatuma fide. Muttafaqun calayh, Bukaari Muslimtu itti walii galaa jedhe duuba. Aya. طيب دوبا متفق عليه. وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال: من صام اليوم الذي يشك فيه، نمني صومن. آية Namni soomane, man saama, inni soomane, alyooma, guyyaa, allazii, guyyaa sanuu, yashukku fii, ka isa keessatti shakku, yashukku fii, ka isa keessatti shakku, faqad casaa, kallafee jira, abalqaasim, abbaa qaasimii kallafee jira. Abbaan qaasim nabi Muhammad. Man saama, inni soomane, alyooma, guyyaa, allazii, guyyaa sanuu, yashukku fii, ka isa keessatti shakku, faqad casaa, kallafee jira, abalqaasimi, abbaa qaasimii kallafee jira. Yushakku yoo jenne mugayyaru siiqati, jirjiramaa jaarmayaati. Fi lyoomi alladii yushakku fiihi, guyyaa isa keeysatti bir'aan argamu, ka isa keessatti shakkisiifamu. Faqad casaa, inni sun kallafee jira, abalqaasimi, abbaa qaasimi, sala allahu aleyhi wasalam. Abbaa qaasimii kallafee, nabi Muhammadi abbaa qaasimi jedhaniin. Haya, maqaa isaa ka kabajaadhaati. واعلم أن يوم الشك هو يوم 30 من شعبان إذا لم يروا الهلال في ليلة بغيم ساتر أو نحوه. يوم الشك sun guyyaa baatiin shacbaanaa 30 geeyse. Guyyaa baatiin shacbaanaa 30 geeyse yoomu shakkii ta'a. Aya, yoom akkam shakkii ta'uu danda'a jennaan, yeroo baatii hin argin, yeroo baatiin hurreedhaaf yookaa dumeessa tokkoof irraa dhokatte, baatii yeroo hin argin, shacbaanni gartee 30 yeroo ta'e jechuudha. Aya, shakkiin akkasirratti yoo kanamatti argamu taate maal godhuu qaba ormi? Guyyaa shakkiidhaa san soommanuu hin qabu jechuudha. Har'a 30, har'a soddomeeffaa jedhaadha, osoo shakkiin itti jirtu soommanuu hin qabu hamma 30n sun dhumatutti jechuudha. Haya, shacbaanni 30n sun hamma dhumatutti osoo shakkiin itti jirtu, osoo qulqullinaan baatii arganii hin beekin akkan soommanne jechuudha. آية، وذكره البخاري، بخاري حديث كان دبتي جرا تعليقا. آية، rarraasinsaan sanada irraa gatee rarraasuudhaan dhiirtolee keeysaa warroota gartee irraa odeysu garii irraa kuffisee dhiisee irra ol dabree odeysuudhaan odeysee jira jee hadiisa kan. Haya, ووصله الخمسة، jarri shanan maxxansanii jiran, ol maxxansan gama rasuula. وصححه ابن خزيمة وابن حبان، ilmi خزيمة صحيح godhe, ilmi hibbaaniitilleen حديثني صحيح jennaan. آية، انظر تحفة الأشراف. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال، akkanumatti gartee yoom shakki suufii waan nama gootu, guyyama warri islaamaa salaatu san salaatuu diddaadhaaf jecha guyyaan har'aa yoomu shakki jettee ofirraa cal'istee teeyse, yoomu shakki jettee ofirraa nyaatti. Guyyaa kaanillee yoo soomana fixutti dhiyaatanillee. Guyyaan har'aa yoomu shakki jettee ufirraa bar soomana itti fufti. Cal'istee akkanumatti ufuma biraa kaafattee yoomu shakki jette duuba. Osoo baatii arganii himaniif guyyama islaamni salaate salaatuu diddaadhaaf yoomu shakki jedhanii lafa kaayatan. Sun waswaasa shayxaanaa ka isaanirraa ta'e. Haaya, waswaasa shayxaanaa ka isaanirraa ta'e. طيب، وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي ننأجا، يقول خجو: إذا رأيتموه، يرو ji'a kana gartan، فصوموا، صومنا. هون ji'a deebi'a. آية oofinsa kanarraa akka achitti deebi'u maqaamarraa beekan jedhan duuba. Bika keessa jirrutu waa'ee sana haasa'u jirra, sanirraa beekanii achi deebi'a. Damiirri ka asitti hin dubbatamin damiirri itti deebi'a jechuudha. إنا أنزلناه في ليلة القدر akka fakkaata saniiti maqaamarraa beekan huu damiirtichi achi deebi'a. إذا رأيتموه، yeroo ji'a kana gartan، فصوموا، soommanaadha. وإذا رأيتموه، yeroo ji'a kana gartan ammas dhumatuu isaa beeytanii jiini kun yeroo gartee dhufe، فأفطروا، fura. Ammas gaafsan فأفطروا، fura. فإن غم عليكم، yoo isinirratti hagoogame hurriin, yoo isinirratti hagoogame arguu dhabdanii ji'a kana, yoo isinirratti hagoogame hurriin isin qabdee dumessi yooka، فاقدروا له، isaaf likkadha. Ji'a kanaaf likkadha. Hamma harkaa qabdan ka lakkoofsaasan san likkadhaa jee duuba. فاقدروا له، إذا رأيتموه، yeroo ji'a kana gartan، فصوموا، soomanaadha jee. Huun sun الهلال. فصوموا، soomana. وإذا رأيتموه، yeroo isa kana gartan ammallee، فأفطروا، fura. Yoo isa gartan soomana. Baatiin Ramadaanaa baate jechaa garraan soomanaa. Haya, Ramadaanni dhumee Shawwaal seene jechaa yoo gartan ammallee، وإذا رأيتموه، baatii Shawwaal seene isaa yoo gartan، فأفطروا، furaa je. فإن غم، yoo hagoogame، حال بينكم، yoo hagoogame yookaa gargar dhoorge jidduu keeysanii fi jidduu isaanii hurreen tokko، فاقدروا له، isa kanaaf likkadhaadhaa je. الحديث دليل على وجوب صوم رمضان لرؤية هلاله وإفطاره آية أول يوم من شوال لرؤية هلال دوبا. وظاهره اشتراط رؤية الجميع له من المخاطبين، لكن قام الإجماع على عدم وجوب ذلك، بل المراد ما يثبت به الحكم الشرعي من إخبار الواحد العدل أو الاثنين على خلاف في ذلك. Akkana duuba. Zaahirri asitti maal garsiisa? Namuu tokko tokko yoo ji'a arge، إذا رأيتموه yeroo jiru aya hundi keeysan yoo agartan, hundi namuu cuftinuu yoo arge fura. Fura cufti keessa yoo gartan ammas soomana jechuu kenna. Ammoo warri ijmaaca waan jedhan, yoo namni tokko nama arge gayaadha jedhan. Yoo namni lama nama arge gaya, namni tokko yoo arge gayaadha jechuudha. Hadiisa sanirratti qaceelchutu jira. Tokko nama argee jennaan gayaadha duuba. Haya, ni dhufa hadiisni waa'ee sanirratti qaceelchu jechuudha. Namni tokko argee jennaan gaha. Namni tokko adilii ka ta'e, caadila jechuudha, caadila haqa dalagaa namaa yoo ta'e, naman kijibne ka aslii isatti nama haqa dalagu jechuu beekan yoo ta'e, yoo arge jedhee ragaa bahe, kalaas irraa qeebalaniiti soomananii jechuudha duuba. Caadilummatu irraa laalama. Yoo kaafira taate hoo, adiliin isaa hin beekamu, irraan qeebalu jennaan. ولمسلم، مسلم افتها. فإن أغمي عليكم، yoo isin irratti hagoogame، فاقدروا له، isa kanaaf likkadhaa، 30، 30. 30 jiini amma finne kuni 30 ta'ee jira jechuma laalladhaa jee. Laal, achuma laalaa jee duuba. 30, 30 ta'uu isaa likkadhaa jedhe. فاقدروا له، lakkaawwadhaa yookaan likkadhaa، له، ji'a san، 30، 30. وللبخاري: فأكملوا، كنو guuttadhaa. Alciddata jechaan lakkoofsa guuttadhaa 30 30 guuttadhaa. Alciddata lakkoofsa guuttadhaa 30 30 guuttadhaa. Jiini nuti amma bira dabarre kun 30 gahee jechuma tana gadi laalladhaa jedhe. Yoo 30 isinii guute khalaas jedhe duuba. Aaya 30 yoo guute. Hadiisa biraa keessatti wanni jiruu cufti namaatu argaa biyya isaatiin akka soommanu, argaa biyya isaatiin akka soommanu hadiisa waa'ee kanarra qaceelchu jira. Duuba argaa biyya isaatiin namuu soommanaa jechuudha. Yoo biyyoota biraatii ka biyya isaa hin ta'inii argaan ji'aa ka mul'atu taate, biyya isaa keessatti yoo hin mul'atin hin soommanu, yoo furaa taatellee hin furu jechuu irratti nama qaceelcha hadiisni sun jechuudha. Ammoo warroota bahaa fi dhiiti isaanii takkaatu jira. Biyyuma biyya ta'anii warra bahaa fi dhiiti isaanii wal hin dhabne jechuudha. Warroonni sun ka bahaa fi dhiiti isaanii walirraa hin fagaanne. Warroonni akkasii hukmii tokko qaban, akka biyya tokkotti ilaalaman, hukmii tokko qaban jechaadha. Waan biyya takkatti argan warra biyya tokkootiif yoo dabarsan, isaan sun ittiin soomanuu danda'an, yoo furuu taatellee ittiin furuu danda'anii jechuu. وله في حديث أبي هريرة فأكملوا قوتدا عدة 30 عدة شعبان 30 لكوفس شعباني قوتدا 30 30 قوتدا أجي شعبان 30 إسني قوتو بينان achi gaa 31 baatiin hin taatu, akka warra yahudaa kanatti maleega akka islaamatti hin taatu, ufirraa itti fufaadha jee soomana keessan. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: تراءى الناس الهلال فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم أني رأيته. تراءى الناس ilmi namaa wal garsiis، الهلال ji'a wal garsiis، baatii wal garsiisan, kuno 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 janiiga. فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربتي نين أديس. تراءى الناس الهلال ilmi namaa ji'a wal garsiisee duuba yookaa'uu ni lallaalan. فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربتي نين أديس أني أنين كن رأيته ji'a kana arge jechuu، ji'a kana arge jechuu. Ibnu Cumar, Abdallah ilma Umariititu an ji'a argee je'e rasuulatti odeyse. Aya أني رأيته فصام rasuulli nima soommane oduma isaa qofaan. وأمر ni ajaje الناس nama cufa بصيامه soomana ji'a saniititti, soomana baatii ramadaanaa saniititti, oduu isaa takkittiidhaan jechuu aalama hunda soommansiise. رواه أبو داود وصححه الحاكم وابن حبان. والحديث دليل على العمل بخبر الواحد في الصوم دخولا فيه. آية وهو مذهب طائفة من أئمة العلم. حديث inni irratti nama qaceelchu oduu nama tokkoo ni qeebalanii, akka orma muctazilaadhaa oduu aaxaadaa hin qeeballu, oduu mutawaatiraa malee ka je'an sanii miti. Oduu nam tokko tokko hin qeeballu, ka nama hedduu malee je'an. Isaan kunoo kabara nama tokkoo qeebaluun argamee jira. Rasuulli qeebale, kunoo duuba qeebale jechuu, oduu nama tokkoo qeebaluun sabate. Hadiisa biraa keessatti على فرض صحته جالست أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وسألتهم وحدثوني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 يوما إلا أن يشهد شاهدان. فدل بمفهومه أنه لا يكفي الواحد على فرض صحته. حديث كان waan jennuun آية حديثني kun waan jedhu yoo ragaan lama argame malee. آية akkana jedha duuba. Argaa baatiitiin soomana, argaa baatiitiin furaadha, lakkoofsa shacbaanaa 30 guuttadhaadha, yoo namni lama karagaadha argame malee jedhe. Kuni mafhuuma isaatiin maal irratti qajeelcha? Lamaa gad hoo hin ta'u jechuu irratti qajeelcha mafhuuma isaatiin. Wa ujiiba, deebisaan kennamee jira, بأنه مفهوم والمنطوق الذي أفاده حديث ابن عمر وحديث الأعرابي الآتي أقوى منه. آية كن مفهوما حديث منطوقة درفما جنان، حديث منطوقة، حديث ilma Umar، حديث shanaanoodha ka asnu deemuudha deemu. منطوقة في مفهوم يرو معارضة والقد يقدم المنطوق على المفهوم. منطوقة ka dubbiidhaan dirree baasee nama agarsiisetu durfama ka jalaa fudhatanirra. Yoo akkana taate akkana kenna jedhanii ka jalaa fudhatan sanirra jechuudha. Mafhuuma irra mantuuqa durfama jedhaniin. نعم، فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم أني رأيته فصام وأمر الناس بصيامه. رواه أبو داود وصححه الحاكم وابن حبان. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن أعرابيا، حديث صحيح جنان، رواه أبو داود وصححه الحاكم ووافقه الذهبي وابن حبان وأقره الحافظ بن حجر. آية، حافظ بن حجر اللين akkasumatti sabachiisee jee duuba. طيب، إرواء الغليل keessatti imaam الألباني illeen sahiha godhe jechuudha duuba. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن أعرابيا، شنان تكو، جاء فأكملوا guuttadhaa، guuttadhaa jechuu، فأكملوا guuttadhaa. أن أعرابيا، شنان تكو، جاء ندفه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، قام نبي ندفه، فقال نجد: إني رأيت الهلال، أن baatii argeetin jira jee duuba. Duuba an baatii argeetin jira, an baatii argeetin jira. قال نجي: أتشهد أن لا إله إلا الله؟ Sa'ati ragaa baata haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru jechuu? قال نعم، إيه. قال: أتشهد ragaa baata أن محمد رسول الله، محمد ergamaa الله jechuu؟ قال نعم، إيه. قال: فأذن في الناس، nama keessatti lallabi، يا بلال، يا بلال، أن يصوموا، ormi soommanuu، غدا، boru. Har'an dhaqqabnu, guyyaa borutti nu haa dabru soomanninii. Aya, soomanni guyyaa borun nu haa dabruu je. Hadiisni kun mucaaradaa hadiisa biraatiin illee wal godha. Waa'ee soomana Caashuraa'aa keeysatti rasuulli soomanee waajibinnaan Caashuraa'aa itti kennamee jennaan, warroota gartee soomana hin qabne illee akka soomanan, bikkuma jirurraa namuu akka eegalu jechuu, ka nyaatu jirus ka dhuguu jirus waan itti jiru san dhiise achumarra akka soomana eegalu itti ajaje. Asitti ammoo boru soomanuu ja'a. Hadiisanii wal dhaba hadiisni kun, kanaafuu daciifa. رواه الخمسة. آية، hadiisni kun daciifa jechuun. طيب، ammoo oduu nama tokkoo qeebaluudhaaf, oduu nama tokkoo gartee qeebaluudhaaf, hadiisni duraa sunuu nuu gaha. Ka shanaanoo kana biraa hambisnee hadiisni duraa sunuu nuuf gaha jechuudha, oduu nama tokkoo qeebaluudhaaf. آية، فأذن في الناس، nama keessatti lallabi، يا بلال، أن يصوموا غدا، boru soommanuudhaan nama keessatti lallabi, boru soommanuudhaan, boru soommanaa, boru soommanaa jee. رواه الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان ورجح النسائي إرساله. نسائين مرسل ما حديثا كان نجعل، ومرسل منه الصحابي سقط، فقل غريب ما روى راو فقط. مرسل ما كان جالچise. حديث كن ضعيف. رواه أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. وابن خزيمة وابن حبان. وانظر الإرواء، انظر تحفة الأشراف. آية mursalummaa isaati caalchise. Hadiisni mursala jechuudha. Kanaafuu ragaa nuuf hin ta'uu jechuu. Hadiisni duraatu oduu nama tokkoo qeebaluudhaaf nuu gaha jennaan duuba aya kuni daciifa jechuu. Hadiisni aya daciifa, ragaa nuuf hin ta'uu. Mursala jedhaniin. Mursala saxaabatu irraa kufee taabiciin gama rasuulatti ol geeyse. Sahaabaan irraa kufee taabiciin gama rasuulatti ol geeyse jechuudha. Haya, mursala. وعن حفصة. Marii gartee soomana boruu haa dabarfannu jedhanii akkasin mari'atan. Haya, kun daciifa jechuudha. وعن حفصة أم المؤمنين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يبيت الصيام، namni soomana niyyaa isaa keeysatti hin bulfatin، قبل الفجر، bariidhaan duratti, osoo bariin isatti hin dhufin, osoo lafti hin bari'iniif، فلا صيام له، soomni isaaf hin taane je. فلا صيام له، soomni isaaf hin taane. Haya, soomni isaaf hin taane. Namni niyyaa isaa keeysatti إنما الأعمال بالنيات, dalagaan niyyaadhaan deemtiiniin soommana jedhee kan niyyaa ofii keessan kaayatin, dalagaan gaa soomanaa guyyaa jala niyyatuu qaba jechuu. ومن لم يبيت الصيام, namni niyyaa isaa keessatti soomanan bulfatin من قبل الفجر, fajriidhaan duratti، فلا صيام له, soomni isaaf hin tahuu je. رواه الخمسة ومال الترمذي, إمام الترمذي ندبه، والنسائي, نسائي ندبه، إلى ترجيح كما چالچسو وقفه, موقف ما إساتت، إلى ترجيح وقفه, كما موقف ما إساتت چالچسه. آية, كما موقف ما إسات چالچسه, موقف ما إسات دبن جچورا كما دبن. ومال الترمذي والنسائي, ترمذي النسائي ندبه إلى ترجيح كما چالچسو وقف موقف ما إسا. وصححه مرفوعا ابن خزيمة وابن حبان. حديث كان ألفود أما هالتين ابن خزيمان صحيح قده، ابن حبان اللين. وللدارقطني, دارقطني افتهى: لا صيام. آية, صومن ننجر لمن لم يفرضه, nama niyyaa isaa keeysatti hin bulfatiniif، من الليل, halkanirraa nama niyyaa isaa keeysatti hin bulfatiniif. Haya, nama niyyaa isaa keeysatti irraa dhabe. طيب, nama niyyaa isaa keeysatti hin bulfatiniif soomana jechuudha duuba. Nama niyyaa isaa keessa soomana hin bulfatiniif, halkan nin soomana boru je'ee ka of keessa hin yaadiniif jechuudha. Garii halkanii keessatti niyyaa nin soomanaadhaa of keessa yaasuu qabaa je. Haya, akkana jedhe. Hadiisni kun saxiiha. رواه أبو داود وابن ماجه والترمذي والنسائي، انظر تحفة الأشراف. حديثني سيجو uf keeysatti bulfatuu qaba namni. Soomana kam itti baana? Soomana waajibaa itti baana. Aya, soomana waajibaa itti baana. Soomana sunnaadha ammoo yeroma fedhan soomanuu danda'an, yeroma fedhan jechuu. Rasuuli عليه الصلاة والسلام bariisifateetuma fa'a yoo osoo hin nyaatin laftitti bariite, guyyaa tokko tokko achumaan soomana. Yoo waan nyaatu fa'a dhabe, waa qabdanii, waan nyaattan isin bira jiraa fa'a jee ganda gaafate, yoo dhabe, bas eegasi waan qabne anniin soomana je'ee fa'a soomana. Aya, soomana sunnaadha yeroo feete irraa niyyata jechuudha. Osoo nyaatin lafti sitti bariitee guyyaa guutuu oltee osoo asriin sitti gahellee, bas eega as gahe ofirraa soomana yoo jettellee ima sii ta'a jechuudha. Soomana waajibaa ammoo halkan niyyaa keessa bulfatan. Soomana waajibaatis yeroo osoma niyyaa keessa hin bulfatin soomanuun hayyama godhamutu jira. Sun akkami jennaan, waa'ee gartee Caashuraa keessatti Rasuulli bacasa rajulan yunaadii fi nnaasi yooma Caashuraa'a: inna man akala falyutim aw falyasum, waman lam ya'kul fala ya'kul. Akkana jedhe duuba: gurbaa tokko deemi, ilma namaa keeysatti lallabii jeen. Guyyaa Caashuraa, sayleessituu Muharramtu gaafa duraa sunnaadhaan soomanaadhaa ture. Sunni yoomaan waajiba irratti taate. Gaafa isii waajiba taate san akka namni hundi soommanu ufiillee soommane, deemii nama hunda akka namni hundi dhaga'u itti lallabi. Namni nyaate duuba haa, waman lam yakul fala yakul. Na'am, inna man akala falyutim aw falyasum. Namni nyaate nyaata isaa itti haa guuttatu, aw falyasum, yookaa haa sommanu. Waman lam yakul, kan nyaatin ammoo, falaa yakul, hin nyaatinii. Kan nyaatin nyaata isaa hin nyaatin, achumatti haa dhaabuu, akkana jee duuba. طيب، hadiisni kun yeroo dafxaadhatti waajibni soomanaa namarra dhufe, ka abbaan quban qabne, ka uf quban qabne isaan nyaatin yoo ka irra dhufu taate, bikkuma jiru san irraa soomana eegalaa jechaa kenna. Yoo nyaate ammoo nyaata isaa itti haa guuttatu jechaa kenna. قال الألباني: وممن وجب عليه الصوم بالنهار كالمجنون يفيق. Nama soommanni guyyaa keessatti dafxaa yeroo irra dhufe soomanuun isa qabaturraaji maraataan bayfate, bikkuma sanirraa soomana eegalaayya. Wasabiyyu yaxtalim, gurbaan ballagelleen achumarraa eegalaa. Walkaafiru yaslam, kaafirri islaamawelleen. ومن بلغه الخبر بأن هلال رمضان رؤيا البارحة، namni oduun isa geeyselleen baatiin Ramadaanii eda keessatti argamtee jirti jedhanii ka isa geeyselleen، فهؤلاء لا يجزئهم النية من النهار. نعم، فهؤلاء يجزئهم النية من النهار حين الوجوب، نعم، ولو بعد أن أكلوا وشربوا. Jechutti jira إمام الألباني رحمه الله. Osoo eega nyaatanii eega dhuganii taatelleedha, ormi akkanaa kun duuba soomni isaanirra jira duuba. فتكون هذه الحالة مستأنفة، نعم، مستثناة من عموم حديث الباب. حديثني بابا عامي، haalli ammoo amma dudubbatamte tun keessaa khaasii taati. Ibnu Hazm, Ibnu Taymiyaa, Shawkaanii, ormi biraatillee min almuhaqqiqiin karaa kana deeman. Nazmul Faraa'id keessatti Imaamul Albaaniin irra haasawa. Haya, namni baatii Ramadaanaa osoo inni niyyaa hin qabne mataa isaatirratti kaseente uf arge, yookaa rafee fa'a, yookaa irraanfatee, yookaa wallaalee, guyyaan Ramadaanaa guyyaa akkanaatii miti, naam, guyyaa kanaa miti jechuu, guyyaa kana jechuu hin beeku, oduun isa geeysee Ramadaana bararra je'aniini, yookaa maraatee yeroo san fayyee, yookaa ijoollee gartee yeroo san ballayte, warroonni akkana akkanaa soomana isaanii bikkuma sanirraa eegalanii jee duuba. Aya, طيب. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربنا رتسين، ذات يوم، guyyaa tokko narratti ol seene رسول ربي. فقال ni jedhe: هل عندكم شيء؟ Sa isin biratti waa jiranii؟ Isin biratti waa jiranii؟ قلنا لا، lakki, wahummaan takkallee nu biratti hin jiran. هل عندكم شيء؟ Sa isin bira waa jiranii؟ قلنا ni jenne: لا، lakki. Qaala fa'innii aniin kun idan eegasuu saa'imun soommanaadha, soommana annin soommana eegasi waan nyaattan hin qabne jee duuba rasuulli. Summa ataanaa nutti dhufe. Laal amma laal sunnaa bikkuma feete irraa kaafatte jechu. Summa ataanaa nutti dhufe yooman aakhara, guyyaa biroo nutti dhufe. Faqulnaa ni jenne uhdiya lanaa nuuf ergamee jira haysun shakakkeen. Haysun jechaan shakakkeen, shakakketu nuuf ergame. Faqaala ni jedhe ariniihi mee shakakkee kana nagarsiisii, shakakkee kana nagarsiisii, nagarsiisin isaa naaf kenni jechuu itti baana. Shakakkee kana nagarsiisi yookaan naaf kenni. Haya duuba shakakkee kana naaf kenni yookaan agarsiise. Falaqad asbahatu dhuguma ganamatti seenee jira aniin kun saa'iman soommanaa haala ta'een taraa duraa ganamatti seeneetin jira je'e. Fa'akala nyaate achi booda soomana sunnaadha osoo karaa osoo gartee hin niyyatin guyyuma keeysatti yoo soomana itti fufuu feete si'ii waan nyaatin bultee itti fufuu dandeeysa. Yoo nin soommana jettee niyyattee bultellee guyyaa keeysa cabsuu ni dandeessa jechuudha. Haya guyyaa keeysa cabsuu ni dandeessa, guyyaa keessa cabsuu ni dandeessa jechuudha. Laal soomana waajibaa ammoo hin cabsitu. Soomana sunnaadha osuma soomanuu jirtuu cabsitee akka gaa soomana gartee guyyaa akka soomana shawwaalii fa'a gaa namni gaa shawwaalii kana ramadaana irraa bahee gariin namaa iida salaatee itti seenaami ziyaaraa namaa hogguu dhayxe furtu malee siin je'an gaa furtu malee shawwaaliin soomanu jira lakki furtu malee siin je'an gaa. Aaya yoo furte ofirraa namni waan soomanaa kukurfeeffatee ta'a ni dandeessa. Shakakkeen kun aaya amrii shakakkee jabaatti. Aaya amriin shakakkee kanaa jabaatte jechuudha. Shakakkeen maali? Aaya namni beeku hin jiru mee? Aaya mee namni beeku nu himaa. Shakakkee kana namni beeku nu himaa mee? Aaya dhagaadha jee kun shakakkeen dhagaadha jee gariin namaa. Aaya duuba shakakkee jechuun nyaata timiraa fi dhadhaa fi aanan goggoga irraa dalagamu, nyaata timiraatii fi dhadhaatii fi aanan goggogaa irraa ka dalagamu jechuudha. Nyaata kanarraa dalagamu timira dhadhaa aanan goggogaa ka kanarraa dalagamu jechuudha. Shakakkee jedhaniin duuba nyaata akkanatti gosa meeqarraa walitti naqanii walitti cafallaqanii dalagan kanaatu shakakkee jedhama abba. Faqaala ni jedhe ariniihi falaqad asbahtu saa'iman fa'akala. Rawaahu muslimun. طيب بلوغ المرام إن شاء الله أسمت الآمنة.